communicate is naman jiddu jiru maaliif maal si fakkaata mee gisee laaltu asoo bareedaa asoo jina asoo jira gisee jala kana teettee dhaggeeffatu san no sirraa umaan agarre malee bakka gaa arfaati anaafati waliin beeynu walbe soo maali anaafati haasoo waliin qabnu walbeeyna haasollee waliin qabna garuu amma gollolleer Wallolle wali araaramuun hin jiraan biree maal rakkoo qaba goyoo wallolle maal jette deengata abboo calli sana rafaatii bar deengata maal jette abbaas wajji gastii seenteeti maal jette abbaasi wajji maal je maasin je ansanuma gastii fatii asirratti abbaas wajji seentee maal jette sanuu qonneeti yeekee sana ta'a anna magaafan diran eegee naasisanii miti amma mucaa kana haasofsiiftee jennaan ana na jibbite jechuun no manne asoo inni dhufi maal sin jechaa jiraan oroma murteessaa namni 157 kun never mucaa kana dura gastiira seensifteetiin gastiira argineerra anaafati mucaan duraan no gastiira si jammar maal godha keessaa laasuu nama debira gastiira dubaatee faasoftee fi jaalala namaaf qabdu yookiin ammoo rileeshii nama wajjin qabdeechu miti maataadha akkas namni si jaallatu gastiira si hunja qaccaqu qaba atamma dhugamaan si jaalattee immoo mucattii tana adana baasuu barbaadeeti ay amma kana si ambarata ta'uu barbaadu biro ati laal nama tokko gastiira ol baatee yoo nama safaan haasoftee akkana taate jaalala qabdaa fi jechuun beekamtii barbaadu yoo ta'e alatti ati keessaan nama jaalattu wayii chaat ka gootu jechuudha gubbaa kanarra ol baatee maal beekta rileeshinii anaaf isin qabnu hin beeyta haasawa anaaf isin qabnu hin beeyta anamma waa'ee sanii haasa'an jiru no micaa kana dura as gubbaatti nagarree ati jettee naan as gubbaa nama tokko wajjin bakka qabaachuu kan kee kamir kana yoo gastii gubbaa baatee gastii kana gubbaa haasofteedhaan so si gastii gubbaa baatee yeroo hedduu faana haasofteerra moor ana wajjin bakka qabaachuu fi danda'a so san fakkeenya godhatee gastii kanarra bakki ati qabduuf tokko hin jiru bakka ati qabduuf anillee hin qabaa fi jaalala ati jaalattu anillee hin jaalatu jechuun jecha dhugaajje si jamma namni si jaalatu tokko miidaratti si caqacaku wallahi jecha dhugaati kun okay bakka isin hojjettu ta'amma yeesraa bootaan okkoo atam keessaa hin dabaltuu fi yeroo kana yeroo si hojjettutti yeroo isin asin jaalasi keetu amma arfaati yaadde jechuudha badaan dhugaadha habibi no kun general dhuguudha malee fudhate dhugaa jiru dabsina dhugaa jiru dabsaan jiru bare kaleessuma keessaan dhuftee dubbistee amma jaartitii jechuudha yookiin ciikitii jechuudha amma kasanii dhiisaati miira keessaallee bee akkanatti illee nama argattu nama akkana taatee akkana aartee ati coggaaraa mudaa xammanii argachuu dandeettu ennaa garuu maaltu na aarsa wanti na aarsa hin jiru bari filannoon kan isiiti abdii yookiin ayyuub yoo jettee daangaa san biraan darbamu sii galee maaltu na aarsa filannoon kan isiiti akkasi quba qabaadha filannoon kan isiiti garuu ammoo yaati ilaalcha kana yeroo baay'ee garuu asirra dhuftee muyyattii waan hin taane itti naasan ishii waan hin taane itti naasan no bro no as jammaran guyyaa takka isin hun beekta kan ciqeen hin beeku gubbaa gasti kana gubbaa ba'ee anis cinqee hin beeku sa'aatii isin anis wanni si cinquuf hin jiru yeroo isin aarte hin aarin isuuta dubbadhu jedheen gorsaan malee wanni si cinquuf tokko hin jiru si galee yoo ciikii tiyya ta'uu hin dandeenye haadha manaa tiyya ta'uu hin dandeenye obboleettii tiyya nama shamaraatii nama rispeektii qabaaf kabaja qabaaf si galee asirratti si cinquuf miti kun iddoo dalagaa malee okay akkasii abdii amma dhageeffadhu nama 170 jala kana jira dhageeffadhu guyyaa irraa kana booddee jechuun gastii jala sun akkasatti ami wanni waliin nu fidu hin jiru dhumateera maaliif dhageeffadhu yoo qarqara gastii keetii bee wallahi ani arafaatii miti maqaa arafaa jedhu kana ofirraa balleessa gastii wanti jedhamu hin jiru siin jedhe baraati ciikii yookiin jaalallee tiyya sii galee namni kamuu ka beekuu qabu atis hin beektu maal jettee amma maal jette maa gara gaggaltaati amma maal jettee of dhiirate tasgabbiinaasi waan asootu qurxii gimbidinaase dhaggeey maal jettee wanti an jedhamu reefu maal jette qara maal jette mucattii maa caqacattaa jenna dhimma caqacaqiitii fi mitii si caqacaqaan jiru sin jedheen aboon maal jedhamu bira caqacaquun jan amma tanaati yoo jaartii tiyyaa fi wayin ciikii tiyya ta'uu baattee illee obboleettii tiyya ta'uu didduu hin jenneet yaa akka sanaafuu caqacaquun qabu isii gorfachuu qabu malee caqacaquun qabu jedheen konfidensiidhaan okkoo si bira dhufne ammanni baraa saamnee ofii keetti amantee isii sana tiyyeettee amantee dhufne yoo taate illee ati amantee dhufte jechuudha
No, ana waa'ee sanii irraa haasa'aa jiru bro. Wanti asii jechuu barbaadu yeroo baay'ee ilaali. Namuma kaminuu haa ta'u atama beekamtii barbaadde moo dhugaa rabbii isii barbaadde. Isii irraa isii waan feemes Ati taate. beekamtii barbaadde beekamtii mana arganyal makkamtiin maal na fayyada beekamtii yoo barbaadde nama hedduun na beeka si galee. Ati yoo beekamtii qabaachuu barbaadde malee. Addabaabaayii irratti isii addabaabaayii irra dhuftee amansiistaa? Moo keessaan amansiisuu qabdi? Maasi gashee waa'ee sanii dhimma anaaf arfaati gidduu maasi galchisi. Dhimma si farafaatiiti garuu hin cinqii. Maasi galchisi taaqanyaallee na beektas beeka maasi galchi. Na dhagee cinqii si arguun barbaadu soo nama si cinqullee arguun barbaadu garuu bakka isii hojjetu. Si arguun barbaadu nee raasu si arguun barbaadu si galee. Yoo hin taane nama isii jeequ arguun barbaadu. Atamma isii jeequ jirta hojii isii jalaa nama isii jeequ arguun barbaadu isiif yaadde ofiif nama yaadne ati si galee jalqaba nama oddoo nama barate taate nama yaada sammuu qabu taate dhuftee koomentii as jala nama narrabsitu yaada akkuma amma yaadaan dubbattu kana yaadaan dubbatta malee si galee. Wanta duubaan as hinka amma fu'aase. Akka waan naa agartee maayimii ta'uu kan kee koomentii jalaan dhuftee nama narrabsitu. Amma araada በጣም araada tateerta araadinnetiin በጣም sirraayifa garuu ati laan nama wayii hojjetu gootu dhuftee sooshaal miidiyaa irratti hindii onellee akkanas ta'e jechuun miti keessaan dhuftee isii amansiistee jechuu qabda garuu bakka si hojjettu dhuftee atama waamee si gaafachuu jirta si dhaga'u jira marjala kana. Inki jibiin onnaa isii gaafadhu tokkotu hin jiru sa'aatii isiin dalagaa fixattetti sa'aatii ijoollee isiin hojii haasaa geessitetti faana haasa'e. Sana dammoo isin gashu si nama lakkatu. Oyi kabajaa beektaa kabajaa nama faana haasa'e nama rakkate xiqqoo rispeekti nama godhe si jamma rispeekti. Siitu disrispeekti na godhaara malee andi rispeekti nusi godhaara beektaa sii galee. No haasa'u na taasoftu. Dhimma anaaf isii gidduu inni si dhibee tokko hin jiru siin jedhe bare. Tajaalate ana kan taasa'eena. Hin beektaati. Amma kan tare jedhi. Walumaa galatti namni jireenya lafaa kanarratti yoo ati of kabajja yoo ati nama gimmadii qabu nama bakka waan kana yoo ta'e hinta waan kana hin ta'u jette nama of ta'u bakka nama ofitti amana yoo taate eenyuun yoo fiduu dandeetta. Si gala. Gaafa of taatee jiraatte anamma duraanillee sitti meera. Osoo ani isa tarmee qagastee argatee wanta jennaan hin galchiyan. Si galee. Garuu isa dura sitti maara. Isa dura osoo inni hin dhufin. Inni dhufnaan nagatte jecha akkas jedhuun fayyadame. Annama namaan nama qayyaroo miti. Si galee? Hola. Akkas. Akkasi kanaan booda wanni anaaf itti waliin dhufi hin jiru abdii. Anaaf si gidduu moo? Okay, normal. Bakka. Yeah. Yoo ati ganaa gastii kiyya jalatti argamtee wayin gastii kiyyatti ergatte Oromoo nama 200 kanarratti si gaafata. Gastii kan kee jala dhufee agartee yoo barbaadde fedhii kan kee malee waa'ee asfaraarraa akkasii dhiisisi galee gastii kan kee jala dhufiin yoo jettu meerga kan keeti hin dhufu gastii kan kee jala. Khalaas. Nama fiidoo tana waraabbadda yoo agdammoo tiitokii kee jalatti na agarte gaafa san ani arafaati miti. Yoo ati ammoo gastii kiyya jala dhuftee seeraa fi heeraan Oromoo tanarra si gaafadha. Gastii kan kee jechuun tokko bilookii jira miti. Dabil bilookii yoo jiraate akka gastii kan kee jala hin dhufne dabil bilookii godhi galee. Si galaa miti. Dabil bilookii tokko jira miti. Dabil bilook. Yaa si galee dabil bilookii lama jiraate dabil bilookii lama gaggalchii galee annama nama. Wayne ni turki